Dubbii nama dhibde yoo nama keessa sii beekutti hirkatan bar numa gaafatanii naan dhuguma jette yaa suba waaqu numa gaafatanii bar dubbii takkaa tokko jabaa dhibee isin warra sanyii bareentoo malee ammiti biraan beektu tanaafin sigarraan akka jabaa gammade. Sa dubbiin eegaan warra jiloo bareentoo ammiti biraan beekne tun maali jennaan ee dubbii san isin sanyii bareentoo jiloo bareentoo malee ammiti biraan beektu. Eegasii dubbuma gootoonni fugug hin beekne tana maqaa dhawiyyee. Dura eegalli dubbii isin warri jaloo bareentoo lakkaawwatu nam meeqani geessan jee. Aboo seenaan hisaabbadhaa mee tokko naa dhaabi gaa. Hisaabbadhu yaa abbaa roobaa waa sin jarjarsu. Nuti warri jiloo bareentoo lakkaawwatu nam 20 jeen. Ilmi gudeedaa 19. Tokko kan ilma baracumaa goonee saniis numaa wajji isaa wajjin 20 jeen. Amma dubbiin ati jette tun dhugumaa? Ee dhuguma. Humaa dhuguma dhugaa waaqaati. Eega akkana taate gaa nutilleen duratti akkanuma dhageenye. Yoo kana taate mee misaala dubbii teessanii ta dubbii teessan fakkaattu isin maa'uu jeen. Ee mee nutti himi jeen. Gaafa dur magaalaan Daarimuu jirtu jaartii takkaatu jira jee seene. Magan magan maal mataane dubbii kanaan maaqte. Wanni taatan eegatti wallaaltanaatu sitti hima. Reefu hogguun isin warri jiloo bareentoo meeqa meeqa naa himte. 20 isin jee. Warri dastaa warri gurgursu. Akkasitti deemteeti dubbii tana keessaan achi deemtee haasawa san booda. Dastaa fi Ataa Boruu Garmaamii. Dastaa fi Ataa Boruu Garmaamii san booda. Haasawa hedduu tana jira. Haasawa ammaa kana booda haasawee yaa dubbii tun dubbii nama yaadachiisaa jedhe. Rabbi ramtaa godhuu fi Sheek Bakriin hogguu dachii qotu kana boruu garmaaminni. Hogguu qabsoo ka'ee miyaan daggala seene dhaggichuu garmaan. Hogguu Amaarinyaa qara'u Ayyala Mangashaati. Hogguunii fi afaan Xaaliyaan qara'u Rasanda. Hogguu afaan Xaaliyaan baratu Rasanda. Hogguu afaan Ingiliz baratus akkas. Maqaa qalamaa qaba. Boo maal jedhanii ta'an sheekha hogguu itti ka'e jedhanii inni kitaaba kanaas as kaa'e kanas as kaa'e hayyee ati ni kijibdaa jaa waati dhuga himte. Kitaabaan jedha sheekha dhugaa sheekni hogguu itti ka'e jedhanii. Hawwitti ka'e hin jedhu inni seenaa jala deemee arku jiraa seenaa akka malee jallatteeni ati ni kijibda jaa. Akkasitti Amma 20 sana booda ta warra boruu qoottaa tana booda ta boruu garmaame wanni tanaan jaa. Dastaa ta boruu garmaame tana bakka sanitti bakka sanitti. San booda haa eega jibaase booda. Egaa Bar haasawaa haasawaniiti. booda dubbiitu dubbii nama yaadachiisaatti jedhe. Akkamiin nama 20 taatanii Somaalee san fidee miti achirraa oduun ni diimtee. Ilaal bakkaan hin jeesan turtuuteeti suuta baafta. Amma akkuma dheettaa kana sitti hin kennu.